waanuma kan hunda nu laatte maqaan kee ulfaatu gooftaa Yesuus kabaja ulfaadhu maqaa gooftaa Yesuusin harki keenya qullaan ta'e kiisiin keenya qullaan ta'e Kaamera kee harta dhugaa waaqayyo. manni keenya qullaan ta'e warra akkamitti nu yaadanii ijoolleen keenya maaliif gadi ta'uudhanii laayik godhanii sabskiraayib godhanii Subscribe jedhe laa jabeessiti. laayik godhanii sabskiraayib godhanii sheer godhanii yaa waaqayyo midhaan kana dhugaatuma isaanillee ajiraatanii kadhachaa midhaan dhuguu Maal koo gara buula. yaa waaqa harki keenya qullaan taane harki isaanii qullaan ta'in warra nu gargaara warra nutti warra ijoollee jabaadha humni godhadhaa isin jaalladha keessumatti warri soorsaa si jaallanna warri jettan waaqayyo sinaa eebbisu Soorsattee bara. Ay ijaan kaamera dhugaru ijaan kaamera amma ta'e malee siif waa. keessumatti warri soorsaa Maamsaas jaallannattan waan isinaa eebbisu kabajamaa eebbifama amma qaxxita proogiraamii waan biraatti seennaa yoo jiraate kanaafi egaa faana dhukkubee Dhugaan dhugaa dubbatan dhuganii dhugaa dubbatan. dhugduu ta'u dhiisi. Laa qammas rakkoon jiru. Nama harkatti kooriin fakkeessiin qabu harkatti kooriin aan jedhu. Akka mixaamiin kennettoo kana dhugaa dubbachaa. Keessumaa sun otoo dhumiin dhugnee fidhe qaba. Sobiin gaa'ee qaqammasee koonnaa dhufte duddeetti dhugi. Maalaan kan na guurtu kuni qaxxixaa Eessa wanti dhufte? kara viidiyoo itti darbina sirritti na daawwadha. Jaarsi maal akka fidee dhufe Jaarsin jedhi. namni Jaarsin jedhi. Habiibii mayi habiibtii jedhi malee. kanaafuu Jedhi. waan an qabadhee dhufe habiibdiidha waan fidee Habiibii mayi habiibtii jedhi. habiibii maayi biibii Lubbuun koo jaartii koo tumaa fidee jedhillee malee. jaartii kooti waan an qabee dhufeef yaa walgisee kan bareechitii jechuu dandeessu maal bareechitii waanuma birii 5 birii 10 bittee jechuu dandeessu. Gabaa huneetaa barneen akkana hin jedhamu. Kanaaf rakkoon hin jiru. Egaa tokko jennee jalqabnu duuka bu'aa. Soorsa caammaa baafattee maa mana seentee kaattee maa seentee. Beeta. Qoqa lafatti miti qoy. Madaabaraa bakka gundoo fidisa. Gundoon tokko fagoo jira qoy ishinan ka'a. Amma maal gochuuf? Tokko jennee jalqabneerraa nu duuka bu'aa inna beeta oolaa guddaa. Waaw bareedaa. Inqalladii kana kiiloo ammoo miti biidhaan bittee. Wayyo. Aaraa inqalladiin ka'a. Baay'ee mirtiidha dhugaa. Tokko jedha. Kun immoo ilmoo ishiitiin 2 jedha. Kanas keessa jiru immoo nama ajaa'iba. Hunda isaa tokko nutti agarsiisi gadi fuudhite asuma kaawwadhu. Maaliif wanni gabaa biyya keenya isaa baranii lammanni immoo yaa warri itti abuu haranii rakkoo maaltu jira ilaalanii haasa'aatuma bareechi Kun yaasa. egaa waan guddaatti jedhe. Dhadhaadhaa isoosishin Inni kun maal goota dhadhaawaa ganna kanaan. dhukkubaa, garaana dhukkubaa, mormanna dhukkubaa. Dhadhaawaa kana maa bittee? Hin ganna itaa. Ishiin jennaan kun Fiikii baalaalan. hiikee maal godha nyaatu kun. Haalaan lakkiin beekani warri bullaa kana hin beekne jiraachuu danda'an. Egaa kana fakkaata bullaan. Maal bareedaa dhugaa waaqayyo. Hayibii fakkaata. Bukoodha baazawee bullaan kun beeka. Habiibtuu ichi kan olaanaadha. Habiibocha kuni ana kaameraamaan ana kan dubbatu ture. Ani beezin beekuun barbaada. Habiibtuu ichi kun kan kunis kiiloo tokko. Hiiki babbareechi kan daddarbatini. Haqa raarrabsila qodaa kennan naqa. Habiibtuu ichi kunis Maani? hindaaqemetti koloo qolitti barbaree dubartii bitata duratti biyya keenyatti Akki mimmittaadha miti kun. maal godhan illee macheen. Mimmittaan immoo yaa manatti daakuu baanne dirqamaa inni bullaa wajjin nyaatama. Kanaafan kaatti yaadee bite gaa. Gobos dhugaa waaqa waaqayyo isaa eebbisu ani yaadanne jechuudha. Maal akkamitti yaade akkamittan iyyaan. Anatti yaadadhee sitti himne. Bullaan kun warqee irraa hojjetama beektanii yookaan immoo qoochoo irra jettan jirtanii qoochoo irraa hojjetama. Kanadha jechuudha.
Kuni macam beekadha hin beektanii gurraa fuudhan beektanii kun mummixa. Kunis machee isinii gala. Nama mana madaami guute. Kunis machee isinii gala akkamitti akka dhiirri qexee galu. Dhirsa akkana waaqayyo isinii haa kennu dhugaa waaqa jiraata. Kunis akkamitti akka nama ofiitti yaadee isinii gala. Kana immoo nan bitta. Kanatu baay'ee waddadi. Dinnichi waddadde. Dinnichi birri dhibbaa laal qaashimatti na kenna. Gizee. Maal godha? Na birri 25 binnu yoom tamasgeen jennee beekna soora. Tuffachaatuma kiiloo irraa fuunee chaddee baaba haneen na soora. Ammaa kana kan nufeen. Gannusti yaadatti. Minaan kanaaf kee afura dhugaa. Hoo kakechaa lapheetti qabachaa. Jaallatti jibbisus kan dhibbaa shimatan. Ingaa kiiloo lamammaa nama ta'a. Gurguddaa waan ta'eef. Taa'anii dhuganii, taa'anii muganii. Buna isinii dafee sila maabiraatii bade. Kun immoo Qaaraadha. qaaraadha. Akkamitti yaadattee waa kana hundumaa? Maalaan koo kaalkuleet godhan beeka. Kaarotiin oomeera. Indee raafuu kan biraan jiraa? Kana wajjin kanatti eebba birrii 50. Dhugaa dhime. Kun buluusaaf? Maqaa gooftaa. Kiiloon guddaadha? Kiiloon kan? Lama hin darbani. Waa kaarotiin nu bittee goobas. Kana fakkaataa mituu kiisitti nu namne kiisiin qulqulluudha. Lakkii ibboo kan hin jedhe waaqayyo guddaadha. Kun kanatti kaalkuleet godhee herreegee fidee beeka. Gaa'ii kaarotii illee rakkoon qabu mul'ata. Intini san. Maal kun Eessa? shunkurtii. Sana sigikaa qodaa isaatti nagaa yaadayyu. Gatii isaallee nutti himi akka hirrifanne biyya ormaa ta'anii galee maal hin godhaa gabaama Itoophiyaa haa baratan. Galaniitu moola. Amma wal. Galaniitu waliin jedhe. Gadee maalan godha warri jedhan? Galaniitu moo wal. Maalati? Haa jechuun waliif haa jiraatanii jedhe. Gurgureedha jedhe. Siitu dubbii balleessee oolan waan hin balleesse. Akkam? Jechuun asiin dubbadha. Warra abbaa manaa qaban galaniitu walii. Haa jiraatan. Walii. Haa jiraatan. Walii. Tegaa sittaatu waan. Warri immoo abbaa manaa hin qabne immoo galaniitu dhirsaaf waliif haa jiraatan. Amma kana kee wanni ijoon hin hafne wanni ijoo hafee jiru jira kana kee. Jechuun amma baay'ee nagannee dhufne miti. Wanni nafan illee jiran kana bichaa fayyadamuu hin dandeessu. Ashaboon kana kee illee hin jiru. Zayitiin kana kee illee hin jiru. Kinooriin kana kee illee hin jiru. Qimaqimamii kaane haafu kalli walli. Kalli walii. Koti maaltu si cinqee wajjiniin? Koti. Anoo qodaatti kana kee naaqa kaa. Yeroo biraa immoo feestaalii barbaannaan Kunoo gugurraachonni baay'eedhani. kutuun hin danda'amu. Ara wajjin cinqamii dhugaa waaqayyoo kuti. Maal barbaachisee immoo? Amma tokko lama jennee tokko lama sadii tokko lama nama sadii mana kana keessa tokko lama nama lama tokko lamaan tokko tegis tokko lamaan tokko mo'aadha Machooftee soorta. tokko lamaan tokko sadaffaan qonqoteen tokko sadaffaan Mootiidha. mana kiraayidha. Tokko lamaan kanaaf tokko jennee gaafa gatiirraa kaane herreega isaa kaalkuleet gochuudhaaf moobaayiliidhaan hojjennu kun hundumti isaatu Ai nutti himaate malee fi keebichaa situ bitee dhufe waan ta'eef nuun hin beeknu. inni kun akkuma tokko jettaniin akkuma addaate addeenya isaa kanaan gatii isaas guddaadha birrii 4 kiiloo 2 jechaadha qabadhaadha. Inni kun akkuma asii addaatu kana yoo ilaaltan baay'ee eebba qaba. Kun birrii 50 uummanni kun 50 namni biraa oduu ta'e birrii 250. Ai qumna gara baay'ee bitte gabaan akaakee baay'ee mirtiidha. Jetti. Baazawee soorta qalliidha akaakeen baay'ee mirtiidha waachi nagadachuu. Kanaafuu birrii 50 kun laala. Qaarachoo. Kuni qaaraan kun olaaltan birrii 40. Madaba lama bitte. Madaba lama. Beeqanaan kun yoo laaltan kiiloo tokkodha birrii 170. Mashaallah dhugaa rabbi. Isa kana yoo laaltan waan qabatama akka gaafa oolaa kana yoo laaltan birrii 130. Mee qaree kaalkuleetara jedhu dhugaa waaqa. Kanaafuu
Dinnicha kana was ilaaltan dinnichi kun birrii 100 jechaadha. 100 kun shonkortiin kun immoo birrii 50. Gurguraadhaan eebbiidha. Naacha shonkortii gijinbilli kun immoo birrii 50. Asiin dhufe ka diimaa bira geera diimaan kun birrii 50 duwwaa. Hara mirxii bittee kun baay'eedha dhugaa. Wayyoo madabaan godha jedhee nan dhibbaan godha jedhee. Ani baabitee siin jedhe. Maal godha kana manatti na badaadhee wanni. Hara mirxii. Asiin ishii wantoota tana gidiramtuu tana kan achitti isinii gabtu biyya arabaa irratti isinii gabtu kana mana madaabatti isinii gabtu sun birrii 70 gimmaayini ishii. Kiiloon 40 ruusi. 40 gadee. Kanaafuu walii gala isaa hojjannaa. Yaa hojjennu irra eegasaayi. Maal kunoo gallaadhi. Hundumtuu sin nama baratanidha. Dhibba afur. Hida'uu. 120. Mokoroonii 120. Dhibba lama. Hida'uu. Dhibba lama. Ayin qoosiin gaa'ee dhugaa waaqa silaalu waan ta'eef. Dinnichi fi nachi shunkurtiin dhibba lama. Dinnicha nachi shunkurtiin zinjibila 200. Kaarootiin fi goommanni kun birrii 100. Wayina jalaa bade bakka malee hin tuqe. Qonnishi. Wayine waan guddaa ta'e kan intini nyaatamu yoo mirreede kun mimmixa hin duute. Kooyi kaakana laffinne. Ay birrii meeqaan akka bittee omitti himte ishee. Dhibba afur dhibba. Afur hida'uu dhibba lama hida'uu dhibba lama hida'uu 50. Abbaa qixa fidu laala. Dhibba Zim jedhe jedhama. dhibba tokko meeshii asii beekalaan kunii fi dhibbaa fi torbaa meeshii dhibbaa fi 10 meeshii. Baamee qatte mimmitatti. Kanaaf kamiin tafe ijoollee Untu mimmitaa meeqa? qaaraa tafe qaaraa. Anoo reegera shi jedhe booda amma fidde wal qixa akka finne laala. Sun birri meeqa mimmitaa? 110 ishii. Dubbatiin abbaa qixa fide laala. 40 birri waa kana beeza manaa kun. Yoon tokko goroo baadhanii birri 1,000 fi birri 90 fide. Birri waa kana beeza manaa kun birri 1,000 fi 200 fi birri 20. Maalan dogoggoree Herreegni isaa. Inni haa galu. dhugaa waaqa amattiin kun birri 1,200 fi 20 dhiise. 20 fi tiraanspoortii jechuun walumatti birri 60 ishii dhiise. Bakka 200 fidee kun. Kumaa fi bakka 300 dhaqee maal ta'e. Tiraanspoortii jechuun. Kana keessallee wanni mooyeraa nyaatu hin jiru fakkeenyaaf nama fayyadama ta'ee bunni illee iskee hin jiru. Egaa kana booda waan namni narratti Alba uf hin jiru naan jechuudhaaf ilaala naan jechuudhaaf. ji'a tokko waan ji'a tokko cufeera. Gabii ji'a tokko manaan kana geejjaa dhumume. Keessaa dhugaa ol fuudhaa keessa. Keessa itti buusaa dhuganii. Soorsaa machee maal taate har'a dhugaa waaqaasa balleessaa harta. Garaa koo mucaan maal godhata. Taati mukaa keessa dhugaa. Netfana kayak teman Dua coba tadi. Wale terapa naik deh. Duga awak kada negation nama jerawan itu ya numbe gua sana aku nang. Tabung kau? Ay, me una de toque chame.
Footoo wajjin kaasa. Kana fakkaatti dubbiin Waaqayyo bara keechan jireenya keechan haa eebbisu. Warri nu dhaggeeffattanis warri nu wajjin hidhaatanis warri nu bittanii dhuftanis tabaaraku. Karoora qabdan mul'ata qabdan immoo abbaa manaa gaarii kana isinitti haa qabu. Mixattee ol butee. Kanaaf egaa warreen baay'isnu Enggak bakal daqiiqaa 15. warreen baay'atee fi madaabaraatti hin nammu Isa. warreen baay'isuun immoo dubbii biraati. Sin jaallanna sin kabanya. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Siinillee sin jaalladha. Kabajaa. Baay'ee sin jaallanna sin kabanya. Haadha manaa kollee baay'een jaalladha. Mucaa kollee nan jaalladha. Waaqayyo si haa eebbisu sin jaalladha sin kabajaatillee waan na argamtee na nagaddee dhuftee fi guddaa galatoom. Kana fakkaatti dubbiin shaawo fayyaa ta'a nagaa ta'a. Amma kan biraa walitti deemnutti. Guyyaa biraa immoo argina. Nagaan. Kanumaan illee isinitti of jenye inneeti. Kun koo gabaa biyyoo fi baruun barbaachisaadha amma of jechuun barbaachisu. Odoo nama biraa ta'e kan akkuma meeqa nan biteetti qabanitti baate kan akkuma shanii nan bite. Xaxarii kee immoo lafa kaa'e gaa'e. Xaxarii kee immoo lafa kaawwadhu. Xaxariin qabaniin gabaaboo. Lafa kaa'adduuti. Kana fakkaatti dubbiin jedha. Maabiraatiin isaa bakka garaa cokkan. Minaan kana kee fudhu kee fudhu. Lakki. Kee. Lakki waan akka deemtuuf na wajjin. Hoo sortii jedhu baawaa. Inni ta'an kun bakka meeqatti ganna. Nan kaafan kanarra kaa'een kakaasa hoo. Lakki. Dhuguma oolu. Kus. Aizoo. Kus. Anaan. Kee fudhadhumaan abbaa isaati. Taanii mukanii taanii dhugaa. Koottaa dhugaan jettuun waa kee kan dhudhu. Maali liichise gorbaa. Ayee. Fuuffatee si macheessa akkamatti dhugee ani biqila qabatee waan ofii kottu nama jaalladha. Minaanitti qalladdaa dhugaa waaqayyoo soorsa. Minaanii baru. Maali liichise gorbaa. Wayyoo. Baasa kee machaa'ee dhugee ka'e. Dhugee ka'e sakkara godhataa akka dhufee. Mataa nama koraa lakkiyaa jirana laayifii godhaa. Akki wanti kun mataa nama koraa sheerii godhaa laayifii godhaa wal daawwachiisaa. Inni mataa sugee dhugaa waaqayyo soorsa salphatti. Lakkiyaa yoo nu daawwadhaa nu guddisaa ol dhufuudhaa isiniin jenna. Xumura shingaa. Kanaaf hin qoosne qoosan qoosadha. Goosaadha koottaa dhugaa isinis. Bara keechan haa eebbisu sin jaallanna sin kabanya. Qoosan abbaa qabdi qoosneerra. Waan nu hordoftaniif guddaa galatooma. Galata argatu. Dhaabidha kana dhaabi dura kana. Gahee watti. Kanaaf rakkoon hin jiru fayyaa nu ta'a eebbifamaa. Viidiyoon biraa amma walitti deemnutti. Asalaama.